Mucaa tokkotu dargaggeessa bilchaatee umrii fuudhaa gahe. Aalimni tokko itti dhufee, yaa boo umriin kee deeme maan fuune jennaan, ani boo dubartiin argeen fuudhu, dubartii harka qabdee jannata na fiddu barbaada jedhe. Akkas taatu dubbiin ni fagaataa, rabbummaan rahmata si haa godhu du'aa'ii godheefi bira dabre. Guyyaa wahii shaynummaan sun osoo masjida keessa taa'u dubartii wahii balbala dhodhooyte. Itti siqee maal taate naan, ustaadamee du'aa'ii naa godha, akka rabbiin dargaggeessa harka qabee jannata na fidu naa kennu jetteen. Allahu akbar. Inni isiin kana jennaan waytuma sarrifate. Eenyu yaadate? Mucama san barbaadee mucaa san fuudhee isii lamaan tana walitti fuudhee jedhan. Mucaa jara lamaan kana jidduu eentu bahe beeytu? Salaahuddin Al-Ayyuubi. Salaahuddin Al-Ayyuubi. وكيف أبتسم والأقصى في يد اليهود jedhe bar. Akkamitti seeqadha osoo Aqsaan Masjid al-Maqdis, Beyt al-Maqdis harka Yahudaa jirtu, an akkamitti seeqadha jedhe. Salaah ad-Din al-Ayyubi الذي دك الصليبيين يوم حطين ومرقهم في الطين. Gaafa guyyaa Hixxiin lola guddicha seenaa, lola guddicha taarikaa san halkan lolaa bulee salaata subhi irratti cabsee seene Beyt al-Maqdisiin. Ilma santu jidduu kanaa bahe. Yoo ati aktara yaadde, aktar jechuun bar fakkeessaa jechuudha, ta'aa miti. Nama takkaa hantuuta ajjeesee hin beeyne aktar ittiin addunyaan gootu. Warroonni har'a fiilmii dalagu kun akka itti fiilmii dalagan, waraa alkawaalis waan jedhamu beeytu, akka itti fiilmii dalagan. Ka tokko bishaan tokko hin jigsiin, ka takkaa hantuuta takkan ajjeesintu gootota fakkaatan duniyaa tan irratti har'a. Ka akka Khaalid ibn Waliid guyyaa lola guddicha hin beeytan, lola guddicha Yarmuuk nama 5000 fixe kophaa isaa. Sayfii sagaltuun harka caccabee jedhe gooticha sanii. Haadha Imaamu Shaafi'ii deette Faaximaa, haadha Imaamu Maalikiin deette Caaliyaa, haadha Alhasan Albasrii deette Khayra, haadha Imaamu Ahmadiin deette Safiyyaa bintu Maymuun. Haati Imaamu Shaafi'ii Gazzatti deettee abbaan ganamaan du'e. Kiiloomeetirii 1500 naggaadee wajjin mucaa dugda baadhattee, mucaa waggaa 2 Imaamu Shaafi'ii Muhammad bin Ismaa'iil, Muhammad bin Idriis baattee Makkaan fidde bar, ulamaa jalannaa haa guddatu jette. Haadha kaayyoo qabdu bar. Dugda baattee Ameerikaan hin baane. جاءت من غزة إلى مكة المكرمة، أرضي طهارة في علماء gurguddaa jalatti haa guddatuuf. Waan nyaachiftuun qabdu, harka namaa guyyaa nama jala dalagaa oolte. Waan jedhu Shaaficiin gaaf tokko waan daftara ijoolleen irra katabattu, waan ittiin katabattu dhabee waggaa 7. Shaafici shamsu duniyaa, aduu addunyaa kanaati bar Imaamu Shaafici. Gallaan haati bootte, bakka itti ummuhu imimmaan xaragataa kaatee, bakka qeeraa lafee gaalaa itti darban fuutee achi fiddeeti, lafee gaalaa ka duudaa babal'aa kana, isa kana fuutee shan jaha manatti hin galtee irraa faayixee dhiixee isarra katabe, guyyaa tokko nulleen duroomna jettee. Wallaahi jedha Imaamu Shaaficiin, ijoolleen daftara baattee gogaa baattee qaraatii deemti, an lafee baadhee qaraatii deema jedhe Imaamu Shaaficiin. Yoo lafee irratti katabee guuttu, lafeen fuudhee gabatee guddaa tokko manaa qabna achitti darbe, hattaa mala'at iljurratu bilcazmi, gabateen nu qabnu lafeedhaan guutamte jette jedhe Imaamu Shaafi'ii. Lafee irratti katabee qaraatee qur'aana haafiza, waggaa 8tti qur'aana guutuu qoma dhugee. Haadha kaayyoo qabdu laal. Jaarsi duniyaa irra hin jiru, waan dalagattee nyaachiftu hin qabdu, harka namaa jala dalagdee guyyaa 8 qofa keessatti kitaaba Imaamu Maalik، أكبر كتاب في ذلك الزمان، أصح كتاب بعد كتاب الله في ذلك الزمان، وهو كتاب الموطأ، كتاب موطأ jedhamu، كتاب علماء 70 irratti barreessee irratti mallatteessee, kitaaba qulqulluu, kitaaba guddaa dhadhee ulamaani 70 baase. Kitaaba Imaamu Maalik waggaa guyyaa 8 qofa keessa kitaaba sammatatti qabatee, gaafa umriin isaa xiqqoo gara shabaabummaatti achi siqu, naggaadee Makkarraa gara Madiinaa Rasuula Rabbii deemtutti kennite haati Faaximaan Imaamu Shaafi'ii. Naggaadee wajjin farda yaabbannee baanee jedhe, gaala yaabbannee. Gaafa san ummaan tiyya. Sooqidda naa guduunfite kadaa qaala fi siyar. Qixxaa 11, qixxaa 16, qixxaa 16 guduunfitee hin jiru, birriin qabdu waan kanatti inni ittiin nyaatu. Qixxaa 16 naa dalaydee carqii keessa naa keettee sooqidda naa qiccee na geegessite jedhe ummaan tiyya. Kana dabre namni faayidaa qabu. Asii dhaqee biyya sanis seenaa dalagee aalim addunyaa kanaa tahee awwalu man assala al-usuul, nama ilmii usuulaa awwala lafa kaa'ee addunyaa kana sochoose tahee duniyaa tanarraa waggaa 52tti, duniyaa tana 54 duniyaa tanarraa deeme. Haati Imaamu Ahmad ummaan tiyya jedhe subxii dura irribaa kaatee awwalu man haffadatni al-Qur'aan, Qur'aan namni qaraasisee haffaziise isiidha. Haadha Imaamu Ahmad. Imaamu Ahmad yoo jedhan nama taraa wahii gaazexarraa isinii haasahaa jiru miti bara. إمام أهل السنة والجماعة إلى يوم القيامة. لو كان أحمد بن حنبل في بني إسرائيل لكان أعجوبة، كذا قال ابن كثير في البداية. نما راجيت رجل أصو بني إسرائيل كيسة قاف إن الدنيا را ديمو نما مليون لما قلت الدنيا را جيجي ستعزياء سنة مليون لما قلت في أحمد بن حنبل قوت الجسن هادة نما قول إيه قباسي. هاتي كايو قبضو، هاتي الجنو قبضو، هاتي جنما قرآنا إنجي أمتي فيلمي في موزيكا إنجي أمتي متي تا سوشيال ميديا في أسوسين تي في لالتو متان غرغل تنامي. هاتي الجنو قبضو جنما كاتب شان نادم فيفتي نياتنا دليدي نود أتشيفتي كوتشو فردانتو فيفتي بغداد جيست صبحي درابر إبدك أبسيفتي جد إبدك إبستن لا تري يوكين باتري نجرو راسه بوليسي هل كان ديمتو بوليسي بو دولة بغدادي دولة عباسيات بوليسي كرانو بلبلة كين أفو با تجرتي جد صبي در بوليسي وهيتو بلبلة كين أفو با جرنا كنيتي بوليسي قباته بوليسي أيدي جد بوليسي كراسن دبرتو صبي در قباته أيدي بوليسي نكنيتي بوليسي لقى جمنا في دني شيخ جل أول هجر إمام أحمد أكا سينان همتي ورقي قرر بافتي كتابة بالتيف جدا ورقي قرر بافتي قرقرتي كتابة بالتيف جدا لفا اتي قرقرتي لفا أبان إيسي في ديمي محمد بن حنبل أحمد بن محمد بن حنبل مكان ثاني أحمد بن محمد بن حنبل محمد بن حنبل عمري وقاص الدمد مجاء درجة جيس أبان إمام أحمد ما رأيت أبي وجدي كسد الإمام أحمد رحمة الله عليه أنا باكي يا فأكاكيوكي يلين أجر رجلا نشأ يتيما يتيمة أني قدة إسانتو سيناد لقي هادتو سيناد ليسيس تاريخ جرك أنا قد الأسنه في ساعات وان دبريف ويا برو بل إن ربي والنها قرسيسو نما الجنوك أبو نما تاريخ دلقو نما فكي سومتي وسما أسي أتشد أما أمرين الرار دبرومتي نما واللبوك أبو وهي فانا وهي جراتي نمني كن ألته جراتي وهذا أثره كنوتي فانتسا كنوتي أشارات إساجة تيت ألوني ندبة ربنا هاتاسسو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.